Imboyin inni gaaffii kee deebisu moo'eera. Gaafa reebame, gaafa fannifame, gaafa du'e, gaafa du'aa ka'e dhimma kee hojjete Yesuus. Isaaf kan hin mo'amin hafe tokkollee hin jiru. Akka inni of duukaan hin buufne warra godhan dideenuu biratti hafe Yesuus maaliif faanni isaan urkaa bada? Hangoof jabinni ijoollee moototaa nagaa kennuu dadhabnaan hidda Daawit keessaa Masiihichi nabdachiifame itti gaafatamaaf to'ataan balbala mootummaa Waaqaa inni ta'e Kiristoos Waaqarraa dhufe. Bara diinni guddatee barcuma yaabbate hamartii mallattoo mootiirraa baafate keessayyuu Waaqayyo ijoollee isaatiif dhaabatee beeka. Saba dukkana jala jiru gara ifa isaa dinqisiisaatti waame Yesuus. Inni gara abbaa isaatti ol fudhatameera, deebi'ee sin dhufa. Hojii ergamootaa boqonnaa 1:11 afaan isaa taatee waa'ee isaa kan dhugaa baatu waldaa kiristaanaa nu gidduu dhaabeera. Isheenis isa rakkoo dhaloota kamiyyuu hiikuu danda'u Yesuusin lallabaa jirti. Barichi garuu hammina dabalaa jira, harkatti fudhataa jira. Barri itti haxxummaaniif xuraa'ummaan addunyaa uwwisuuf dhifame amma ta'us dhugaan dhuunfaatti nuu galee akka nurkaan banneef jabaachuu qabna. Isa caalu adda baafnee beekuun hubannaadha. Ogummaan hojiin hin mul'anne isa baarsa. Namni garba seexanaa akka ta'uuf kallattii karaa isaa Kiristoos irraa akka jijjiirratu kan taasisu waa baay'ee mul'achaa jira. Waldaan kiristaanaa humna dhabdee akka fokkiftuuf humni hamaan hojiirra hiriiree jiru jira. Garuu simboof miidhagina waldaa kiristaanaa inni iddootti eegu Kiristoos mo'eera. Haala baraatiin waldoonni kiristaanaa bara keenyaa yoo dhukkubsatan illee mataan waldaa kiristaanaa fayyaadha. Waldaan kiristaanaa lafa afurri Waaqayyoo buufatuudha malee lafa jibbi buufatu miti. Lafa tokkummaan buufatuudha malee lafa gargar ba'uun buufatu miti. Baroonni darban bara warri Waaqayyoon hin beekneyyuu nama Waaqayyoo fakkaatanidha. Barri nuyi keessa jirru garuu bara inni mana Waaqayyoo keessa jiruyyuu warra bakkee gadi ta'aa jirudha. Hinaaftuu baay'ate ajjeechaa garaa keetee ilkaanii walitti kolfuuf baay'ate, harkaan wal hammataa, arrabaan wal hamata. Coonaatuutu baay'ate walitti aadaa deema. Hinaaffaaf jaalala Kiristoosiif qabnu bullee of keessaa dhabaa deemu kan caalu rakkinni hin jiru. Hojii mana Waaqayyoo ija ulfinaatiin ilaaluun irrataa jira. Filmaata duwwaa taane, dibataan duwwaa taane. Kanaaf wal dhiibuu malee jaalala dhabne, obbolaatu wal adamse, du'atu baay'ate, firooma shakkame, mana wal lagate. Waldaan kiristaanaa gara dagaaginaaf guddina amantiitti ce'uuf dabaltee tokkummaa ishee cimsachuu qabdi turte. Garuu jallinni, hamminni, of tuulummaan, sobaaf jibbi ija qajeelinaarra caalee maasii Waaqayyoo irratti guddateera. Amantoonni maasii Waaqayyooti. Arra kan agarru hojiin dukkanaa sun garuu eessaa dhufe? Waan arraba keenya irraa